Abuti tunamidani mali umri dan cintaru ani. Anjar satau kesanjibitan dirajoluman wanterampatan. Atina jadi semajeta waran dulu begitu fakatan. Julamu kesan mawalatani torbata mata umri kesani. Turan umri tu berada pasti kasih dapat tulis kanjiti. Egana gute isana yadu dulu bangkasi anim berbadu. Dugana gute dulu begitu anu singguta kana cijiti akai baku seri targatu karusi wamu jabila kutu. Isinci mada jar sabshala inerampane amas jalala. Eka pusake kuna jalala eka shake kong sefutengala. Kabenya kesan kamana bala na balatte sana kudagala. Kormi kesan kun garo di baba yero hasoftan malta eroma. Inni atao kan jedhuani undana gundan ani kesani. Yeron pedi kesan gutuani dugdana kutte manan jettani akkada dabdan yo bektan kana kesan duluma nan komatina. Taus gafi kona gundan jura isin jalachuuf yaada kundura. Ega jalalin serana kabe kundan siguta amalan nabe. Adana kantan malik maluma attan gammaduuf menattima. Kuriya samu meka sitimu amasna dagai kan sitimu. Beri sanduka hori gurguda suma bakena kandalu hunda. Aniko butu da kai wajingala kari yondu esi suma tudala. Menati hebe mali malisa yarusi argo unaga santarsa. Isuma wadana galtan kana harkanan galtiin omantaina. Wanti afani shakkinabu waraqatuma kan abdii qabu. Namallatte saa kan jettanamma jaalalli keessaan na qabuuf deema. Waa irraanfattee agalbii kana beekseen ijoollee qabdu mana. Ola koi dole baye kabu asagar male homa hinkabu. Namba deemanii ta'uwani osoo hin da'iin haara salganii. Sanyi gaariidhaan yeroo baay'attu atina adeenyaan fudhannaa guutu. Annama guddaa natti fakkaatan edaa salphataa akkanaatise. Ejana beeraa kaateedha hatte harkaasi deemnaan salphaanaan jette. Ijoollee sagal mana keessanii duraanuu isin salphina baataan. Silaas baala jedhama nattee dhufe ita koo malee si wajjin kufe. Mana na bahaa ulfina namaa yoo diddaan qabeen isin sukkuma. Ana biyya korratti na kukkutu erbeen akka ta'e anan sukkutu. Ana goota bara xaaliyaanii kan akka senyoo dhugolliire kaaraatti amma dhufe morma kutee yeroo laga qeqeessaa keessa buusu sana nan argine. Isin argeera. Eeyyee kan akka senyoo kokonaara gizaachoo baafaa kulloo jedhee itichoo tokko laga soor keessa buuse naacha nyaachisu sana. Guyyaan isaallee kamisa galgala gaafa sanas na argiti. Eeyyee sirriitti isin argeera. Senyora Lina kan jaalala kan jedhamtu. Lakkisheenyeen argineera. Attamitti naan argin laga dhibee keessattuu ishii qabee tokko dhungadhee kabalee yeroon gadhiisu sana laga hin argin. Maayyoo isin arge. Kan isii dhaga'eetu si dhaga'a. Attam. Dhageessa isinii darbeera. Amma ati ana goota akkanaa attamitti na sukkubuu barbaadda. Lakki seera